Halkaniin geggeessaa meeshaalee sagure. Meeshaa keennaa kaartoonii qopheeffannee haala kanaan halkan guutuu rattabaa bullee garuu ammoo jireenya kana keessatti gammachuun akkasuma immoo bu'aa fi bayiitii hedduutu jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee Oromoo kiyya guutuu jirra jirtu isiniin jedha. Viidiyoo xiqqoo isii yeroo meeshaalee sirreessinu halkan isiniif hojjechaa ture. Meeshaan kun kan nama lamaati. Bakki inni deemu sagure. Gatii meeshaalee hanga danda'e tokkoo tokkootiin isinii ibsa. Akkasuma ammoo mudannoo meeshaa kanaa irrallee waan tokko isiniif ibsa. Irraa waan barattan akkasuma ammoo bu'aa irraa argattan jedhee abdiin qaba. Halkan guutuu anillee miira gammachuutiin ammallee rabbi gammachuu nu haa dabaluu. Maatiin kiyya guutuun isaa na gargaaranii warroonni dhiiraa osoo tokkoo isaa jechuu akka jalaan cabnetti kaartoonii suuqaa binnee finne itti ashaynee jechuu akkuma nama kaargoon erguutitti haala amma argitan kanaan kanatu mijataa kanatu tola jenne haala bareedaa taheen hidhaa bullee. Ergasii ammootuyyuu ganama subii fajriin baanee makiinaa kontiraata qabnee meeshaa keenna qopheeffannee fe'annee qajeelle. Imalli keenna gara Sagureeti. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya erga achi geennee jennee ammootuyyuu sa'aa dheeraa booda yoo xiqqaate adeemsa sa'aa 5 6 jidduutti dhaynee jennee meeshaa tokko tokko isaatiin gayyaafne meeshaa maatii isaanii agarsiisuu barbaanne. Garuu ammoo maatiin isaanii arguus hin barbaanne, meeshaa kana argachuufillee gammachuu tokkollee hin qabanii. Maaliif kana bitanii? Mee fakkeenyaaf akka saanii zirgii firii 12 haga bitan maaluma fayyadaayyuu haga jedhan tokko jechuudha. Isinii galee? Mee maal fayyadaa haga jedhan tokko. Ani meeshaa hedduu fidee beeka, meeshaa hedduullee ergee beeka. Obboleeyyan kiyya yoo ittiin ergu jechuudha, warroonni dhiiraa karaa fagoo isaantu imalee deema, karaa galuu hin dandeenye nama bulchu. Maatiin baay'ee jechuudha bakka gammachuudhaan meeshaa kana simatanii ijoollee isaaniitillee du'aayii godhanii rabbi nagaan itti haa galchu jedhanii, wallaahi al'aaziim akkas jedhan tokkoon isaanii jechuudha. Hanga ammaatitti kan geessaa jiru warroonni meeshaa bitanii namaaf geessan hin beekani. Garuu ammootuyyuu asirratti waan addaa raajii na dhiisuu didee. Hundumaafuu hundan dubbatanii dugdan dhungatan hundan dubbatan jette Oromooni. Haala kanaan jechuudha, xaalli xaalliin kun firiin jahaa ammoo ka biffeeti, biffee qabdi na fakkaate. Obboleettiin tiyya maggaarrajaan awwal irratti soo majliisa na ergite jenaan maacha walirra godhee fi qarshiin inni ittiin bitame 720. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, firii jaha saafaan kun ammoo tuyyuu tokkoon tokkoon isaa ammoo qarshii asiin durallee isinii himee jira, 505 jechuudha. Maandajaan hin jira 950. Sallaan kun ammoo tuyyuu isa guddaadha, 850. Qoriin ammoo 10,000, meeshaa aadaa torban jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, meeshaa hedduudha meeshaan as keessa jiru. Garuu tokko tokko isaa isinii ibsuuf ammoo meeshaan kun meeshaa nam lamaati, manatti gadi naqaa jirra. Baaldiin kun xiqqaan ammoo tuyyuu 350, ka 500 jira, ka 450 jira, abbaa litira 40, litira 50, masoobiin qaata bitamtee 2500. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, saani giloobaaliin jira, distiin saramiikaa jirti. San qofa osoo hin ta'in makarajiin fannoo, maankaa fannoolee ni qabdi. Obboleettiin tiyyaa hedduu isaatu meeshaani. Erga meeshaa kana geessinee gayyaafnee jennee asirratti meeshaa ofii laallachuu ni dandeetti. Takka ammoo tuyyuu hiriyoota bakka takka manni si achi furata waan ta'eef baay'ee rakkataa turre jechuun gabaabamatti maatiin nu rakkisan jechuudha. Dhugaa rabbii isinitti hima, jalqabaaf maatii meeshaan itti fe'ame waan akkasii namarra agarsiisan an jalqabaaf arge. Oromoo keessatti illee ni balaaleffadha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, akkuma tahee nu hiinee jechuudha. Meeshaa keenya nu argisiisi jedhee akira irratti obboleessi haadha meeshaa kanaa nam lama jira obboleeyyan jedhani. Isaan akka lakkooyin nu gargaaranii ishee agarsiisi ifaa jeetan ta'e hattan jechuu. Wallaahi warroonni makiinaa kontiraannee deemne makiinaan karatti jechuudha nu harkallee dhaabbatee booda sanii makiina biraa nuu baasanii ijoolleen isaanirraa rabbi haa jaalatu ifaajee kee lafan balleessinii bakka ijoollee mattu yoo xiqqaate meeshaa baniiti viidiyoo waraabii warrattu argisiisi jedhee haga shifeerri na kadhatu jechuudha. Anillee nama dalagaati, dalagaa kiyyaa as bira taree jechuu yeroo tokko feetanii hiitanii dhiiftanii dhimma keessan jedheeni. Mee viidiyoo kan haga dhumaatitti ilaalaa, maalirraa barattan? Meeshaan tokko yoo bitamee jedhe namni gammaduu qaba malee mee maal itti gooti jechi jedhu eessaa dhufe? Itti fayyadamuufu waa itti godhuufi bitattee isiin ifaajje. Shamarran keenya yeroo hedduu mana naa ijaarii akkas naa godheettee jaarsa birrii ergitee waan birrii mi'eeffateef akka burcuqqoo takka bittuun barbaadu. Maggaarrajaallee maashaallah ciqileen dhaanii fudhatanii. Maggaarrajaan baay'ee guddaadha. Aadaa haala ammayyaatiin jechuudha. Gara mitirii akka isaan dhanitti mitirii 6 dhufe, garuu ani kabite sadii fi walakkaadha. Akkamitti yoo jettan, diizaayinii waan qabuuf qirtsiif jecha mitira 3 hin herreegama. Akkaataa diizaayiniin hojjetameen ammayyaa'ee jechuudha. Akkuma maggaarrajaa arabaa sanitti hedduu bareedaa yoo fannifamee jedhe. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, inni kun kan Kadiijaati. Meeshaa Kadiijaa baay'ee hiikuu na dhoorganii bakka jechuun asuma keessa keessa lakkaayannaa manni isii asii miti jedhanii waan hedduu irratti argee giddiin hiike. Mee isin daawwataa viidiyoo kiyya like, share, subscribe walii gochuun ani ammoo aareetuma baqqaa lolee hiikee tokko tokkoon lakkaa'ee viidiyoo isii isiillee meeshaa qalbiin akka laallattu sagalee kiyya irraa hir'ise yookiin sagalee irraa dhiisa. Isin namoonni barbaadan lakkoofsa bilbilaa meeshaa bitattanii galfachuu barbaadan duwwaa 9 78 15 72 75 WhatsApp fi Telegram sirriin argattanii iimolleen yoo irra jiraadha qacarraa isinirraa kaasaa isin jedha. Kanaaf Oromoo tiyya guutuu mee ilaalaatii wantoonni akka meeshaan yoo bitatanii namni kun nama fayyadaa fi ifaajee namni kun bitata. Daawwadhaa hanga Ayi dhumaa. bar ifaajee jara argisiisee as isinii fidee kun Ati shamara hojii yannaa miti bara. Ayi Akka kaaya akka isinii. siiti namni dachaa kan jiru amma. Kun kun kama garra jira. Kaa'i keessa kaa'i. Addaan qabee fi garajaa keessa akka feestaalaan kunne. Jecha amma siin jedhe si galee. Naa galee Akka kana Asuma keessa argineerra. akka ati keessatti kun kaa'ama amma kun. Lakki yaa miti. Kana irraa Waan barbaadaa jiru. Ee kan kee bitte bu'uura. Malee kun salphaa kan kiyyaa salphaa. Biliyooniin si. Gurguddarra galaa miti. Kun achuma keessa. Kunoo bilooniin jira. Eessa keessa? Kunoo tokko kana. Biloonii hubannaa isaa keessa ilaalame. Guddaa uruun jiru. Guute manaa hin jira. Wanna san naa kenna. Si firee takkitti tana naa kenna. Tana kun. Kunoo. Ee kasaniiti. Kunoo. Ee tokko ka isii. Ee Ee takka bakka. takka takka. Bakka. Isii dhabee soqaa jira. Wanni itti keessaa meeshaan akka ba'u barbaadeef isii soquuf barbaadaa jira keessa. Isii tana soquu barbaada. Achirra kaa'a. Isii fidaa isillee tokko. Isillee takkas fida. Lama kun nu fida tokko. Ee tokko sanii kama isaa nu kana fida. Ee waan ofii kun hunda achii qaba. Hin qabamu keessaa sun. Ee ee maalin? Madaabaraa keessa kareef baaftan sun meeti. Madaabaraa kamii? Isa kana. Kam? Kunoo tokko achi tokko Kakaanii achi. hoo? Kunoo. Bakka sirriidha dhufee jira sirrii keessa yaas meeshaa isa keessa jiru kun. Isa barbaadu akka meeshaan sun hiikamu barbaade bara. Rajistiin kun. Kottu kana naa baase bara. Maaliif baayaa taa'u akkanumatti? Kami? Kun kunoo mul'ata. Hin mul'ata. Hin mul'ata kunoo. Argina deessa. Hai. Hin mul'ata sirri mul'ata. Kun akka achi bahee jiru sani bari inni kun. Tun ta'ee irra Eega baafte baasi kaa sirri naqi. Baasaa hima baasaa maaliif jennaan? Achuma naqee. Tun ammoo luka jabanaati. Ee bakka. Akkam. Ee si bakka. Ee. Isiin tana luka siiti jechuudha. Ila wanni isin sirriin na hubachuu qabdan inni kunniin biloonii kanneenii qabata kanneenii as keessa ka isii illee inni mallee achuma keessa jira. Hattan ka kanaaf. Miila isaa. Laayi qabata gurra isaa gubbaa Gurra Walirratti qamaa ati hidhuu dandeessa. Yeroo firii taate Sirratti ee, kun asirratti gubbaa kanarratti ka kanaallee jechuu saniin qabdii misiillee ka kanaallee kunoo. Akkanuma jira deemi ilaal kan kee. Kan kee deemi ilaal. Kuni kurree gubbarra hidhamu. Kunni hundi isaa kan kurree gubbarra hidhamu. Hin jira ee. Ee guutuun hin jira akkuma bitameen inni ma dhufeen inni. Akka yoo gadi natti hin dandeenye. Isin kana ergisanii waan ta'eef. Maaltu fi biraa? Magaalaa Cilfaan kanaa ammoo. Cilfaan hin Hin jira. Ilfaa lama lama qaba. Inni walumarratti tokko. Kun akkanuma walumarratti tokko akkanuma bitamanii. Kun gargaarra jala meeshaa isaa wajjin. Sana adda baasi, sana adda baasi hiikaa sammee. As kaa'i ka jidduu kun. Kana menu adda baasu inni beeku. Isii wayii kan bootee deemuu barbaaddeeti. Isii kaafii kennu. Lama lama adda baafatanii. Lama baasi. Lamaas lama achi bakka. As kennu. Haa hiiku. Homaan tokko odeessu. Waan nu bareessu. Achi galee as galee illee takka waan ta'eef. Bakka lama achi kaa'i. Kun kun homaa rakkoo hin qabu. Salphaa lama lama bicha adda fuudhu. Waan nama qabu. Lama achi lama as. Waan guddaa miti. Kana saanii isii argisiiftanii Haliima Saanii kunoo meeqa? akka isii saanii muutu. Bakka argineerra. Ni itti agarsiisi. 12. 12 fakkaata. Ka Haliimatiimi kun. Ka Haliimati kun kan hin argine amma argine. Qo irra deebinee viidiyoo muraasa waraabna. Irra deebi'ee rakkoo. Asumarraa yoo kana Kun akka siqsu ni barbaadde. Waraabni. Kun abbadha asinis. Kottaa seenaan. Ana kennaa seen. Isin nagaa. Maal abba gaafa eegaltoo waan dhufuun hafaa. Dhufuu qabdee illee. Seeni. Bakka beenaa deema. Walaa bara dhufa. Waayu wala beenaa. Walaa bara. Maaliif jedhi? Gisee